Audio Jungle. Wanti waaqayyoon godhe wanta baay'eedha. Ishee. Isa keessa gaggabaabsee waan lama dubbadha. Ishee. Yeroo jalqabaatiif mucaa kana xiqqoona jalaa dhukkuba ture. Ishee. Halkanii hin rafne yeroo hundumaa wareerte. Ishee. Wareerte jechuun biyya kanaanis aaraadha dhiyoon dhufe waan ta'eef. Ishee. Waldaa gaafannee abbaa manaa qofaan hin nageessennaan hin nageesse. Eessatti keessa waldaa? Waldaa Makaan Yesuus natti fakkaata kan naannoo Qoceeti. Qocii ishee. Dhaqee mucaadhaaf kadhachiisuuf jedheeni guyyaa jalqabaas faan dhaqee guyyaa lammaffaa qomuuf dhaqee yeroo kadhachiifachuudhaaf jedhu dubartii wayii ala dhaabatti. Walduma keessa moo? Goodaa dhaabatti. Waldaa lama? Otoo ganaan seenuuf yeroon jedhu jechuudha yeroon seeni. Achi waldaa Makaan Yesuus. Ishee. Ijoollotaa fi dhumarra kadhatu moo amma kadhatu kadhachiifachuun barbaada. Naani anoon beeku naan jettanii saaraadhaan beeku garuu waldaa Raajii Lammii dhaqachitti siif kadhatu dhuunfaatti namaaf kadhatu isaanii naan jette eessa anoon beeku jennaan kallattii dhumaan natti argisiiste. Kallattii yeroo ishiin natti himtu naannoo haafasaa ishiin jiraadha baajaajii kontiraata qabadhee yeroon as dhufu akkuma carraa tappeellaa argeetan seenee toora kadhataa isin qabannee duuba sana gubbaa taa'eetan bishaan qabadheetan jira warra mantanii waanuma qabattanii sooftis yoo ta'e bishaanis yoo ta'e waanuma qabattan irratti sagaleen sinii baasaa kadhadhaa manaa kennanan bishicha qabadheetanii kadhadhee mucaa koo irratti yeroo dhumsanan bishicha naqee gaafum sanaa kaasee tokkona jala dhukkuba turanii dhukkubusi halkan surumayyuu raftu innumti abbaan ishee jechuudha geessiifi mucaa kana waldaa kadhachiiseefi naan jedha yeroo hundumaa wareerti. Geessi kadhachiiseedha. Geessiifi waldaa kadhachiisee. Ofiisaa immoo dhaqu hin jaalatu suruma waldaa. Ishee. Achi. Geessi kadhachiisee mana taa'anii naqan ofii. Ishee. Eeshi jedhan bishichi marattiin kadhadhee fudhadheetan galee asus baaseen kadhachiifneefi bishicha irratti naqeen kadhadhee fiidhuma kooti gaafum sanaa kaaseen dhukkubusinni halkan wareersus hin dhiise jechuudha. Guyyuma sanaa kaasee? Guyyuma kana sanaa kaasee. Guyyaa roobira dhuftee? Guyyaa roobira. Hammam dhukkubeera daa'ima keemma? Bakka erguma dhalatteeyyuu halkan wareerti yeroo hundumaan ciistu. Yeroo hundumaa? Yeroo hundumaa erguma dhalatte. Takkataataayidhaa kun? Takkataataayidhuma. Gaafa kadhatamee kaasee hoo? Gaafa sanaa kaasee dhaabbate. Humti tokko hin jiru erga sana? Hin jiru suruma. Gooftaadhaaf galata fidaa. Jaarsi kee hoo deemaaf immoo kam biree? Inni lammaffaa immoo isadha. Yeroo hundumaa nan kadhadha amma naaf inni kan jireenya wajjin jalqabne waggaa tokkodha. Dura isaayyuu immoo bakka amantiin kopheen naan jedha malee amma shakkutti naqeen dhaqu bakka charchii suruma isaa jechuudha. Charchiin dhaqu garuu akkasumatti manatti somaan kadhatu ani beentee dhumadha jedha. Ayyaa waan dheedhii kadhatu garuu? Kadhatu. Beentee dhammoo jedhe? Isaan booda amma yeroo torban sadan roobii darbee iddoo sana duuba sanan taa'a. Hin danda'ama wanti dadhabamaan keessa hin danda'ama jettanii lallabaa jirtu. Lallabuun? Wanti namaaf hin danda'an waaqayyoof hin danda'aman jedhe? Hin danda'ama jedha achi waanuma qabattanii jirtan irratti barreeffadhaanaan barreeffadheetan iskiriinii bilbila koo irra kaawwadhee fudhadhee galee inni immoo dhimma hojiitiif Finfinnee deemee ture. Ani roobiin dhufee roobii torban isaa ta'uun gahee inni immoo fiildii deemeetu maaksanyoo isaa gale. Maaksanyoo isaa galee duratti nan kadhadhamoo fi dhuma isaatiifi uumaa bakka ta'uu dideera amma gara charchii kanaatti hin deebi'u qaba naan jedhe. Dhuma isaatiin? Fi dhuma isaatiin. Ati wanti namaaf hin danda'amne waaqayyoof hin danda'ama gaafa jedhan sammuu kee keessa wanti cimtu waan jiruuf hooma sana yaaddaati. Isuma bakka yeroo hundumaan dhukkuba sin qabu rakkina jireenyaa sin qabu guutuudha galanni waaqayyoof haa ta'u. Isuma bakka yeroo nani naafa yeroo namni abbaan naasaa faana charchii dhufu nani naafa dargaggoonni asirra yeroo faafatan nani naafa dhugaa yeroo hundumaa. Dhibee tokko qoomanni koo nagaadha garuu isuma bakka jireenya kootti kan gaaffii ta'u isaa isuma jeematti duree godhadheetan yeroon jilbeeffadhus yeroon kamisi hin danda'amna isuma bakka keessa koo fideetan barreessee bilbila koo iskiriinii isaarra kaawwadhe ofiidhuma isaatiif bakka waldaa kanatti hin deebi'u qaba jennaan eeshedhe
bakka roobiin deemnan jedheeni. Eeshin deemna jedhee ka'ee deemuudha jedhee daqiiquma keessatti yaada isaa jijjiiree immoo didu deemu. Dhufuu dide gaafsan. Dhufuu dide achi galeessa galgala zooma bakka waan jireenyaa tokko haasofnu boru charchiin deemna naan eeshinaan jedhee bakka gaafsan amanee amee waan jedhe waaqayyo kunyaan qabee amma dhufee. Welcome magana gaariitti jirtu keeka. Kotu gara. Kadisa mukati kofeni dua karate na yara tema furiko zaira kade gara ko dufte mangafte tunyata na vide na dabiko kambane kakuna damde akka koti miti akka keti male jirenya na rajratu arsa dinu miti gati dutavafte na boko chifte mfadu akka koti miti akka keti male jirenya na rajratu arsa dinu miti gati dutavafte na boko chifte mfadu Yuk na wakane kapte targa wadadi. Almost etten orda di situ kan etten kata di situ. Ya oke sekut di kuya tu pun orda yang ganim bebu. Gampang kan aja tu cerci lagi semua jadi kau dah tahu yang karadu. Dugu garu botu kabdu garu, wadu mana ni balik? Almost namni gafu agar apa tu, wani tu dah tu. Atur wakara fagadani warra wakat tidak ada ni jalan ini diukur. Kami tahu kam wakaiyo na wakisum amantin ko miti jadi buaya tu wakaiyo. Cuma amantin ko ganem beku. Baru cerita fagade. Hamu agari kata. Yo tikat almost ogala maul. Gara maul. Isheen mo hindan nama jette galteenna torbana betuftetta. Torbana turera. Najingka tu gitu dah. Mari si jika. Cak jadi najingka. Malin malin tercin deh. Nak kira masih jika. Nanti ovi pun jadi ni. Baik zoya ni kanan beb. Wana mesin jadi kan duga dan beb. Kata kamasya. Haleluya. Segala tu buruk sih. Wah bayar nak tadi tu. Bayar kena jiran kan memiliki budin ni hoji milikan kan memiliki jirok sasa tadi tu. Isheen amma parastaamo ilaattetti maasaa garee akka maala qayya goote garuu inni beeku. Abdeetti kaashee qabaatira keessa gashiteetti. Qabadhumee arga kee mergaa akka kee keessa galfadhu warra maqaa Yesuusiin. Wanta tokko nama bara ta'aa yeroo keessatti namaaf kan hin danda'amne hundumtuu waaqayyoof hin danda'amu. Amani maqaa gooftaan fuudhee fayyasee galmaa. Maala qayshee sitti goote hin beektu ati. Hin beeku yaa almost torbee kana keessadha. Qinxamaan ture. Inde mana aja tu ya Robi kena terpakai. Bak anan dia macam eka eti. Oh review kau sering tu kawa. Jadi sama. Kata bagus tu. Dia megaru. Itu bahkan tak esar tak naga kan. Nanti be sana boda ya akan kali segal-gal of maupun ya. An murti secara cerita dia nanti jadi. Isin wani ada kawan bocah tu dekam. Terus tahu berkah kesiko wamba itu naraga dia. Thai itu jadi namboa namun Amo sukses kau. Nada zabat orang ni tahu. Ani wakayo bayi nabat. Isi. Anu ulma wakayo rapat yo mana cerci rapat gacu. Anak afsad pengat. Ayy. Isi. Sana tu nak buat satu orang ramai, ya. Wow. Hingga dia debat. Gada kita ni. Gada gambar cor gada ni. Gua tu gua gada mana kes? Mana orang kayu kes cerat demo gua tu gambar cor abembe. Kana kana Kayu. Haleluya. Amma kan amode itu fustamo aku makan kes apa tu? Yau ini dua orang bos saya jadi lah. Amma taala inni kanaan duraa na gubaayara maatu karaana dhaaba kanaan booddee seexanni karaa naannoo isaa ba'uu hin danda'u. Haati wallaa kottuutti asiin bayittiin jechuu mitiiti lafa faanni miilla isaa ejjette seexanii dandeeyachiin hin darbu. Hankeessa akkasuma haa ta'u maqaa Yesuusiin. Sifaan harki Waaqayyoo ta'e ayyaanni Waaqayyoo humni Waaqayyoo gargaarsi Waaqayyoo si wajjin seexanni waliin galiin kana booda. Amma jireenyi kee irraa kaasee gabbaga gammaddee baay'isuu eeyyatis.
Mucaan kee isin fayyee akkamitti akka mucaan kee fayyada mucaan kee amma kaasa normaali nagaa. Normaali rakkoo tokko hin qabu. Abbaan mana kee wajjin sifannoo saba dura dhaabbatte. Irraa dubbeettaa. Annami waaqa irraa argee tokko argatan immoo badee. Yaa Waaqayyoo har'aa kaasee si duukaa deemurraa wanti dudduubatti na deebisu hin jiru. Kan siif hin taane hundumtuu har'aa kaasee ana wajjin waliin galu. Har'aa kaasee si duukaa na deemu. Ayyaana kee immoo naaf baay'isi. Hindaganaa jireenya koo irratti wanta haaraa na jalqaba. Waan na simatteef immoo galanni siif haa ta'u. Galateeffadhaa gooftaa. Bara baraan mana Waaqayyoo keessatti akka haftu. Wanti mana Waaqayyoof hin taane, wanti Waaqayyoof hin taane jireenya kee wajjin akka inni waliin galle eebba, guddina, milkaa'ina, nagaa, boqonnaa haaraa bishaan kana wajjin mana kee akka inni galu ajajeera. Bishaan kun boojuu waggaa dheeraa, nagaa waggaa dheeraa, milkaa'ina waggaa dheeraa waan baay'ee qabee mana kee agarra. Galataaf deebii kottu baga gammaddan nagaa. Hinxinnaata kana walitti buuftan argina.